Mana sheekaa geessi. Mucaa bakka biraa si geessi deemu mana sheekaati miti. Mana sheekaa si geessi. Ni beektaa? Ayin beekan. Amma sheekaa achi deemanii. Mana sheekaa achi. Sheekuna isheen gamana jira. Tamam. Kun ati waliin akkana waliin. Laala akkana galla miti. Laala akkana gadi. Makiinaa qorree deemu mana sheekaa. Akkana sinaa. Arfa wajjin hin deemu. Arfan nu jala hin deemu. Jaalatanis jibbitanis mana sheekaa deema. Makiinaa. Faraan mana naa geesse tusi. Boo dirqiin geesse ayyaa waan takka hin fiddu. Irraa hin dalagaa hin Deem dirqiidhaan. Deem. Eessatti deemu? Ana daawwe yoon arge barbaade niin iyyaafadhaan seena waade. Faana daawwe yoon arge barbaade. Uff. Yaa hordoftoota kiyyee fi koo ayyaan quraana banee fi akkuma mana dhiisee deemu jiru mana dhiisee fi ammaama gizeen gabboo gizeen ol deebi'u samii seentee dachii seentee karaa kana kuttee numaa huun hin beeknee of dachii na dukkanootti mee du'aa godha yaa mee isaan dhaqee barbaadamee maan tana bikka kanaan barbaadaa bikka saniin barbaadaa takka illee numaa hin beeku. Namni gaa ani yoo xiqqishumallee irraa wayyuu itti jiitiin quraana banee fi akkaan quraana banetti kunoo mataa na dhukkuba nama itti xiqqishoo mataa na dhukkuba akkasitti mataa na dhukkuba osuma jettuu umaatii miti ni fayyitaati abshir Osmaan Joonii ficaan na qabee ka'ee biraa gabbee hulaan taatu banaa jirti. Hulaan akkuma nan dhiisitti qaqqabeetumaan biraa gabbee akka gizeen ol deebi'ullee akkasuma jirti ammas. Namni gaa samii ol hin bu'u dachii gadi hin bu'u mee eessa dheetti mee yaa mee yaa rabbi kiyya sittiin barbaadame ammaan tanaan. Uff yaa rabbi yaa Allah yaa khaliq baalik maaluma jireenya kanaa kun yaa rabbi kiyya. Eessa dhaqeetiin eessa barbaadame mee karuma kanarra deemeetuma sanuu biyyittii tun biyya fokkattuudha dhalaa dhiisee dhiirtuun ni sodaatti biyya kanaa. Uummanni kun uummanni adiin kun uummata wasaka uummata dhiiraa hin dhiifne uummata dhalaa dhiisee dhiiraa hin dhiisanii mee ammaan tanaan mee isaan dhaqaa amma kophaa garraan gaa khalaas bineensa miila lamaa ka jaan san moo jinni fuudhe dhiira moo uummata shayxaana santu samiitti gabbu himu. Uff wallaahi hedduu hedduu nama ajaa'ibsiisti maaliifi an amma akkumaan jii mee akkam jiitumaan nama dubbadha mee akkamumaan jaamma namni gaa ee bar namni yoo fakkeenyaaf ala gabbaa hin taate ala gabbaatti ittiin beekan hulaa yaani hulaa bantee ala gabbaa ittiin beeka hulaan banne hulaan banne manni kun sagalee hulaallee hin dhageenye sagalee namaa hin dhageenye sagalee waan takka illee hin dhageenye akkanumatti duba kanii sagalee waan takka illee hin dhageenye akkanumatti akka nama samii seenetti dhabama ta'uun tun mee yoo rabbiin gaamee akkuma isaatti waaqa gaa namni kun boo isi deemu olleen gaa namni billaacha ta'an isaa olleen ajaa'iba rabbiiti wallaahi billaahi. Hedduu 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 waan nama ajaa'ibsa. Waan akkana takkaan akka dhifii kiyyaafuu ni oolan. Dhiiroo anumaa ni fuudhanii anumaa waan nama ajaa'ibsiisu anumaa mee akka anuu akka homaan taajeetiin ifuma kiyyaafuu if shakkee kalaas. Waan nama ajaa'ibsiisu mee amma haaya mee mee sabbaa kiyyaatti hin barbaadamee maan tuna. Yaa rabbii kiyya maaluma haa mee isii dhalattu na jibbisiiste. Yaa rabbii kiyya amma isiin gaafa deemte mee sabbaa kiyyaatti hin barbaadan gaafa isiin dhabama taate silaa akkuma na jibbisanitti illee mana teesse fuuluma kiyyaan illee yoon isuma eege illee nagaan qaba. Akkuma jirtu kanatti illee osoo mana teesse hanga isheen itti dhufu ammas dubbiin sheekaa sheeka jedhan tun numaa waan taatuuf isidha yoo waa'ee sheekaa dubbadhee waan jee Halaas na gubbaan baate. Yoo na sheeka dubbachuu baadhee calje immoo homaatii miti. Nagii humaan teesse. Si galee warra ollaa hunda dhaqee hulaa hardhadhee namaa hin jiranii yoo isa. Giseen gaafadhu eessa qotti isaanis anaa wajjin ifiifuu maraatan ammoo. Kanumatti hin gabbee gaamee yoo nama arkee inshaallah rabbi naaf haa rabbi haa mul'isu jeetumaan gaa akkanatti mee karaa deemu jira mee du'aa hinaa godha yaa hordoftoota kiyya. Uff dubbiin biyya kanaatu wallaahi hedduu hedduu nama dhibdi maaluma jee akkaan wanna jiru takka illee hin qabu akkaan itti jee barbaadu illee hin qabu ani nama gaa karaarra. Yoo karuma karra gaa akka tasaatti isiin karaarra deemtee karuma irratti egaa uummataa wajji yoo namni gaa akka tasaatti dhalaa wajji wal dhuftee of fudhanii deemanii malee silaa inshaallah rabbi mana wadaajaatti haa qabu jaatii du'aa inaa godhame yaadu dubbiin sii tun hedduu hedduu nama dhibdi. Sanuu silaa dhiira taatee dhiirti baddellee rakkoon takka hin jirtu. Dubbiin dhalaa badduudha ammoo safaataadhaa miti ni beektanii. Yaa Rabbii kiyya yaa Rabbi yaa Allah. Yaa mootii mootuuwwan yaa haaliqa abbaa halqa yaa Rabbi. Yaa Rabbi kiyya ilaalin yaa Rabbi yaa Rabbi asuma naafaan fidi yaa haaliqa. Yaa Rabbi asuma naafaan fidi yaa mootii. Faraanis gaa karaa biraatiin barbaadu kute anis kunoo isiniin barbaadu jira. Inshaallah rabbi nama ayyaan arku rabbi nu haa godhu. Du'aa godhamee yaa hordoftoota kiyya. Awa Farhaan. Hin agarree uummatati? Agarree gurbaa kana hunda keessa barbaadeetiin bara. Haa. Gamanaan beekin gamanaan as deebi'e gurbaan agarree hoo kanuma kana. Boo asiin anis fakkaatan keessaa asiin gad deemeetiin bar ilaa karaa dila kana deemee barbaadee dhabee haa. Ammaan tana yoo faraa harka jee gama keessa ol garagaleeran. Awoo gurbaan agarree awoo rabbiin maal irra duba. Ah. Oo rabbi mee yaa oo wallaahi rabbi mee rabbi haa mul'isu mee yaa faraan wallaahi billaa dubbiin kun hedduu nama dhibdee beekta. Anna ummatii waan biraatii miti beeki namni tokko lafaa kee nagiya manaa kee deemu ni beekta. Biyyoota lafoo jinnii fuudhee malee waan kanaa fuudhee numaa beeku si galee. Boolaa ni beekta qaxxaasummaan dheengaddaa harkatti hidhanii ibsanuu agartee miti. Wallee ka manaa oofuu fi ka akka na jibbisiisu kana godhi oo akkasiin saawwanummaa nu. Hojii wanta ganaa. Eenyumaa ogartanii. Wama hundaa akkasiin harkaatiin hin dinnis godhe. An akkasumaan jii yaadee siin jii. Hai. Hojii ishee. Ajaa'iba. Haa du'aa godhi mee yaa oomee arra haa inshaallah yoo rabbiin jee agartee miti. Amla abadan. Har takka. Ilaan gama Samii ishee kadheen. boo fiiru samii taatee Mana bikka fiinii baafnan siin jeerran tan. Mana ishee kadheen. Akkanatti numaa waan ofii. Mana ishee kadheen malee abadan. Rabbiin waa laafisoo. Arra waan fedhettaa malee wallaahi inshaallah agartee miti. Laa tana shakkii godhe. Asii mitiiti. Ilaa hanga mana sheekaatti nu galaan baanee siin jee. Yoo mana sheekaatti dhabne immoo karaa ganda bikkaan hangaltu ni beektaati. Bomaa hin beekne. Khalaas. Hojjaan qabda. Ilaa hanga achiittuu deemnee ilaallan siin jee. Mana sheekaa bakka karaa takka hin geessu gurbaan. Laala amma yoo isaan fuudhan karaa takka hin geessan. Bikki isaan geessan. Ambar mushkilaan ni beektaa yaa faraan ni beektaa dhaga'i. Mee isiin tun dhalaadhaa miti ree. Zaata ni beekta kaa biyya kanatti boo dhalaanoo beektaa miti yoo. Dhiiraa fi biyya kanatti dhiiraa hun dhiisanii yaa faraan. Amma isa osoo isaan san biran dheyne haa yoo karaa kanatti uummanni qabee waa godhu illee faraan. Yaa bar jarri bara akkumaatu ilaal agartee mi waan itti godhee jira bara. Namni harkus hin jiru harkus namni itti dubbachuu danda'u hin jiru eegumsi bira kottu godhu isaa akkamiin bira kottu jaa malee jarri hin jiru sun jaa seennu kun. Nagaafadhu. Waan ajaa'ibaati wallaahi billaahi. Waan hedduu nama dhiba agartee miti. Yaadnummaan kun hundinuu dubbuma akka uummata kanaa numaa kun agarreen siin Mana jee. sheekaatti mana sheekaatti si achi jira. Hayyee. Manni sheekaa naannoo kanaa? Naannoo kana manni sheekaa. Haa egaa. Rabbi nu haa milkeessu gaa. Immoo asiin gurguramu jira. Akka kanaa Fakka isaa ni beektaa miti? kanaan Tamam. gamana kana jirtan Ee. asiin akkanatti argama. Tamam hayyee. Inni isaanii asii. Mucaa sanii teessi. Yookaan asumarra bulla. Harta kan deemnu. Tamam. Arra Asuma kun bulla. malee ganama illee mantaa. Abshir. Harta akka jaan. Asuma bullaan siin jee yoo. Hara takka bitti deemee jiru sun jedhe. Abshir. Boo gurbaa fuula cufaa tokko irra jiran. Namni cuudhisan ayyaani. Obsi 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 obsi. Dhaabbatee. Obsi kan ta'e. Kan ta'e. Namni kun isaanii miti. As godhe as godhe as godhe as godhe as godhe as godhe as godhe. Boo gurbaa fuula sun baay'ee. Boo isa harka dhabe haati. Isa hootuuti. Gurbaa kana boo isa hin taaneti. Isa hin taane. Sheekh Ibrahim. Isa hin taane. Sheekh Ibrahim. Sheekha biraa. Isa hin taane. Sheekh Ibrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kun alhamdulillah qabamee qaba. Aboo sheekha bira deemu. Kun olaal. Ayyaani finni biraan deemuun laal. Taarifoon wajjin deemu bara. Wajjin deemu. Taarifoon deemu. Isaan sun jira. Sheekha bira yaana ree ati maaliif qabda Sheekha biraa. Yaa ayyaan osoon si barbaadu dachii fi samii qabadhee deemee Maal si godhate. barbaaddan sheekha birtiin deemu jira. Sheekha bira kamar goota. Sheekh maal godhate? Nu wajji deemtaa? Kottu adoo kottu wanni. Gurbaa kana qabii harma naan deemee nuti. Qabii diilaa gurbaa kana agartee miti. Qabii mana naa keessa qabii. Qabii dhagaa naa keessa. Boo sheekaaf jinniin bee nuti aljii deemti. Karaarra waliin lolu. Karaa waliin lolu. Wanta akka fidan. Karaarra waliin lolu. Namni amma sheekha. Sheekha bira yaana nuti. Sheekha bira. Walumaan dheena kottaan. Sheekuna isheen gamana jira. Tamam. Kuna tole la kuna wani. Laala akkana galle miti. La la akkana gadi maali. Waliin deemna. Makiinaa qorree deena mana sheekha. Makiinaa qorree. La arifa wajjin hin deemu. Arifa nu jala hin deemu. Jaalatanis jibbitanis mana sheekhaa deena. Makiinaa. Faraan mana naa geessitu. Boo dirqiin geessi ayyaa waan takka fiddu. Ayaan irraa hin dalagaa miti. Ee deem dirqiidhaan. Deem. Eessa deemta? Deemi. Deema ati. Deemi ati. Fudhadhaa deema. Deem boo aljii. Deemi firan. Deemi. Ishee karta kan dheettu. Kottati. Kottu mana sheekhaa deena. Kootu gaayyaan. Ati maal goota mana sheekaan dhayitu ati? Sama man dhaqoo kottu. Faraan isin haa geessu mana sheekaa illaa. Anaa isin geessa kottu. Deemi. Manni sheekaa asiin. Deemi mana sheekaa geessu. Mana sheekaa geessu. Boo. Boomaa bareedan. Biyya babbareedin gattai. Gattai. Gattai haa. Akkam fedha? Akkam eenyuun Isin maali aljii gattaa? Dogan. Atoo maal fedha ta'u? Oo wallahi bilee qaamni. Meetii dhiisi. Obattee isin tokko.